Alla maasha Allah alla micoon nama bareetti. Hay. Haay. Dhufu? No, hin dhufin. Haa kottu ati. Alla kottu ati. Haay haa. Alla qaanyii tiyya. Ay alla Warri hin qama'in waan tokko kan Oromoodhaaf tolchee buuse hin qabu. Warra qamee ka kophee tolche, warra qamee ka muuziqaa tolche, warra qamee ka qabsoo tolche. Ifa. Adigu adiga adiga una haw, adigu adiga adiga una haw. Waa ku sidee warna siidee hoodee maxaa ku diidee aabbo ma ku iidee wuu sabar waryaa anigaa kugu noqda nabar waryaa. Yes or no question. Ati OPDO bakka buutu moo amma Oromoo bakka buutu? Maal jechuudha kun? Kan lamaan keessa fila paartii filosoofii isaa gargar akka reefu irratti himta tallee Maal jechuudha? Jechuuni Fakkeenyaaf, no, fakkeenyaaf akkamitti exclusive ta'a? Ya reefu amma akka jettetti paartii sana akka paartiitti waan keessan qopheeffatanii uummata gurgurtan. Bakka bu'ummaa jechuun maal jechuudha isiin adeemsite? Bakka bu'ummaa jechuun nama uummati filate bakka ofii buufati. Isaan ammoo uummati san hin filan. Jechuuni ODP bakka buutama Oromoo maal gaafattare kan? Jechuun kiyyini kan keessaa ta'ame. Maal jechuu kun? Gize hedduu asirratti follow up questionii dhibii waan qabu. Fakkeenyaaf asini yoo dhimmi wanni dhimmi Oromoo uummata Oromoo ilaallata gize ati react gootu kan comment gootu dhaga'ee hin beeku. Maal jechuu? Jechuun kiyyin fakkeenya gizee Oromoo keessa lafa Oromoo keessatti namni du'ee waa miidhamanii waa ta'anii aggressively gizee ati qortee barreessitee waan kan mormitu fan argine. Maal jechuudha kun? Akkasii bada waan ofii akkasii maaltu jira bani reediyoo caqasi akkana bada waan ofii akkana abbatu eeggata waan ofii barana.